keessaa waa as na ba'uuf diimateera warabbii. Mataan na diimate waan isaan beeku. Nyaata Guys. 3000 qixaaxamee na ajjeesuu barbaada kun. Aboo waan qabdanuu na gar. Garaa keetii baxabaxeeti namni Abaaboo barbaree tokko naa kun jira barbaree sin waasii. Lubbuu koo lubbuu koo. Luda. Sadaffaan immoo Adaraa tokko harkaa na fuudhaa. Daakuma dhaggeeffadhu sadaffaa. Daakuu sirriitti bishaaniin neexeeti laayixee jechuun matarraan huccuutti hirkatti firratti neexa jechuun gaditti. Bishaan inni okay bishaaniin godhadha akkas taanaan bishaaniin ofitti naqa erga duqee awwal baga machaan bishaanii jiraatu. Bishaaniin mataatti naqadhaa jiru. Seera kanaan hin fiddu. Na qaqqabaa jirtu bishaan kanaa ol saanii guddaan qabu waan. Miskiinaa warri jedhan kan arsina. Dafi. Akka giriinaa iddoo cabaa ture. Gumaa kiyya baafadhe moo hin baafanne? Isa kolgeettitis isa bishaanitis baafadhee hin jira. Guys, Huccuu jijjiirachuu hin ta'u. Akkasumatti ta'e. Ish. Okay. Jijjiirachuun hin ta'u. Ayyee. Taa'iin jeebar taa'i adabbii si kan ammas. Qoy narraa cocoboo uffanni bishaan. Qabxii danuun hin caalamne waa mee 500 5 100 waan qabdan ol darba. Guys, timing! Dubbiin Ulfaata jette jilbeeffattee harka kennite beekaa Siraaj eddeetti jirtutti injifachuun ni ulfaata. Akkana harka ol kaaftee. kun. Lammaffaan kasala gurraacha isaa fiddee kasala gurraacha fuula kana gurraachaaf gootee yoo deemaa sagalee guddaa sanaan teessee daa jette. Simmarrachiisa akkan. Asinuma sitti beeku. Sadaffaan gaabii wayi uffattee gaabii gurraacha yookiin adii girgiddaa jalatti achi hirkattee miskiina taatee teessa kana. Hanga xame dhugu miskiinomtu. Beeka! Okay, kan yooni maal illee si jijjiiru. Si jijjiiru. Naan jijjiirin. Naan jijjiirin. Naan jijjiirin. Naan jijjiirin. Ati qayyiri. Ol ka'i. Qoy Abduu si harree kana si hin jijjiirre. Gangaladhu ishi. Ka'i gangaladhu gizee 100. Gangaladhu. Adabbiin yaada keessaa takkanaa kan. Adabbii ati na adabde keessaa goolgeetti ani immoo arraba irra si kaa'ee ol si guuruurraa akka nama lippistiikii dibatu naannoo si asittii fi ija jala hubata. Imimmaan xap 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 godhe ka'i. Ol ka'i. Beekaa iskiin jettu jilbeenfattee beekaa eddeetti jirtutti injifachuun hin danda'amu jedhe adabbii filadhu tapha jalqabna. Adabbii filadhu tapha. Asii. Beekaa iskiin eddeetti jirtutti injifachuun hin jabaatu turte nagaa dhaban. Nama afurtuu achii qurxummii waa meeqa dhibee 5000. Jilbeenfatee hin jiru. Wayyoo, way. Makii koo miira keessaa bahi ka'ee adabbii fudhu. Kai. Ol ka'i. Maddii kana akka nama hariira dibatuutti. Naannessi guutuu. Naannes asiin asii gubbaa kanaanis naannessu naanii kan. Let's go! Mee ol qabi nu argisiisi koolgeetii ta'uusaa. Koolgeeticha nu argisiisi. Koolgeeticha nu dibadhasis jabaadhu ga jabaadhu. Ni maraati. Dibadhu. Cooma. Ana nama 12 500 5n namoosisu warri mana keetti. 500 5n nama 12 ana doktora guddaa Oromoon jaallatu. Nama akka beekaa qabu. Itti deebista. Birrii mana nyaataa sanatti na kaffalchiifte itti deebista. Yookiin na geessitee na affeeru. Yookiin Please. Sagalee dhaga'uu barbaadu. Of ajjeesi. Kayti girgiddaatti bu'imee teestaa. Gubattee laal. Eenyuun akkas intini? Ay makiyyee sorry. Yaa Rabbii kana dhugumaati gizee hin qayyaraan qixxaadonni jedhan dhugaa dhaban. Yeroon hin jijjiiramaa qixxaadha. Makki qajeelli taayi kaameeraa jala alatti hime maan buuftu laaluu fedha. Taayi kaameeraa jala gubad. Taayi lippistiikaa. Powder fit. Dhayi akkas boksiidhaan meerii koo. Dhayi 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 akkas dhayi dhayi. Ammaa shaadaa qabadde taa'etu yoo leencaa miti adurree tokko dargattu. Maakii hijaaba kee eessaa bitte? Asumaan bite dhugaa. Xallaa'utu jee Abdusee gizee nama ani nama akkatti gizee hunda qaxaqqaxamu kana nama gizee hunda duu kana jalatti duun fedhu. Nama du'aadhaa inni jee bakka. Saniifuu ani nama mo'attuudha na bira taa'ee na ilaalu jira. Sitta tolu akkas taanaan. An garuu akkan injifataa ta'e bare. Kadhattee na mo'attee Jibbee jira. Sanyii si jibbee jira. Wayyo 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 wayyo! Shakalaka! Tuute! Osoo Rabbiin akka keessa koo ibidda na qabbaneessa. Wayyo! Wayyo! Adabbii tokkoffaa. Bishaan saanii guddaadhaan fiddee itti guuttee qulfii yeroo 25 keessaa baafta. Lammaffaa achi siqxee an miskiina firan qabu jetteetu girgiddaa jalatti maxxanteeteef akka buutii hamma xamne dhumu. Sadaffaa Abdusee. Dhiisi wallaahi tapha 11 namooti warabbal kaaba ati garuu jecha sii dhageesse dhiifta saanaan. Gudi tapha 11 bar dhaaddataa sanyii kee meerreedha na arrabsa sanuu sanyii kan kee fidadhu jettee natti dhaaddatte. Sanyiin kan kee meerroo sanyii malee firan qabdu naan jette laala. Adabbii kan kee lammaffaan koolgeettii fiddee akka lippistiikii hidhii keetti akka hareedaatti naanneffatta la koolgeettii hidhii asirra ija jala asirra. Sadaffaan miila kan kee akkanaan jette girgiddaatti fanniftee maarshaal aartii hojjetta. Kakana. Beekaa koo rabbi. Yaa beekaa kiyya ati moo wallaahi fira naaf taate. Warabbi tapha 12 nama mo'uudhaaf 500 500 taa'ee na garafaa turan. Tokko immoo ni reefa immoo isa kan filatte. Itti guuti. Itti guuti hin ta'u kun. Kan itti guuti. Kai. Kana caala moo? Ol kai itti guuti qulfii gisee 25 afuur si cituu tapha 12 na qaba hundaa siifan adabame yan. Ol kai. Yoo mo'ataman baasi qulfii fuudhi fuudhi ol baasi. Beekaa koo yaa leencicha sanyii mootii ammoo rabbiin ol baasee qaban. Fuudhi qulfii fuudhi jedhe malee bishaan hin lixin qulfii keessaa ol fuudhi isin argitii itti deebisi fuudhi fuudhi. Ganaa sii dhufaara adabbiin 7,000 ol dabarsaa 500 qofa darba makiinaa diimtuun nu mo'uu dandeessi waan ta'eef. Baas tokko jabaadhi lixi lixi lixi. Gadhiis lama ganaa duuki afuutti. Ala makiinaa diimaa kennuu fi naa dabalaa dhufu. Keessa ol bahaara ofiin inni sun maal jechuun qulfii isa bishaan keessa gabbooliti. Maaliif irra keessa dhufa wantichi inni sun itti baasi. Alatti gad buute hin liqimfamu wanti. Hin liqimfamu inni sun liqimfamuu dide isa adii ciniini ati isa kaali ciniini isa magaala ciniin odhiisi. Guys makiinaa diimtuu keessa ol ka'i beekaa faarsuur. Warra dalagaa ifi baasuudhaan dachiin tun hundi ni torti barama gana. የራስሽ ጉዳይ የራስሽ ስርበ የራስሽ ጉዳይ jedhu alas homni ba'e si affeereen jira. Meeriyyee beekaa abbaa miskiinaa jedheen hin jira dhugaa. Garagalchi sirriitti naqi naqi gad sirriitti naqi. Ani gaabise. Ana amma inni bitaa si naqi naqi ofirra naqi naqi. Wallahi namni warabbal kaaba hamma naayitutti adabbii naqi ofirra. Wayyoo wayyoo duudhaaf tokkoffaan liqimti bishaan bishaan taate naqi ofirra naqi. Wayyoo beekaa koo wayyoo walli karkatti gama naqu. Tokkoffaan kan lammaffaan immoo goda jalatti jechuun akka miskiinatti jilba kan kee garaa bira fiddee akkanatti teessala akkanatti an firan qabu jettee kai. Sadaffaan dhaabbata. Siin jijjiiru irra buusaanis hin jiru wanta akkan jiru. kee garaa bira fidi. Wali qabi. Firaa akka hin qabne uummata keetiif himi. Akkam garuu erga dheengadda waliin irbaata deemtanii wal affeertanii raajee baaftanii waliin lama ta'anii taphachuun keessan waa jira fakkaata duuba Miskiina keessan. wallaahi. Nama meeqa jala jira? Nama hin qabdu. Gaddeebii. Gaddeebii. Ol ja'i. Haraama aleeka yaa maakii. No, haraama aleekaan hin jiru anaaf isa jidduu. Hin beektan isa. Haraamni jira Waan anaaf hin isa beekneef gidduu. isa. Wayii jira jechuudha dhageessanii ilaa asirratti dubbii kana qabadhaa. Haraamni hin jiru Kaleessa anaaf isa feestaala gidduu keessa jedhe. na galchee hafuura na dhabsiise. Waa jira jechuudhaan. Oromoon hin dhiisu. Oromoon nu jidduu seenaa anaaf abduusee jidduu. Ganaan lubbuu isaa keessaa baasa. Nu jidduun seenin appilii. Double, guys. Anaaf Abdussee gidduu hin seeninaa jetteettiin yeroo biraatiifis qabadhaa jecha kana waa jira jechuudha. Oh, Idris. Danda'uu shugguxiin ya siin danda'u naan jedhe bakka. Siin danda'uu humna kiyyaa oliin hiixadhee jedhame mee akkanuma jedhe bakka siin dhiisaanii. Yoo jedhe rakkoo miti. Ana ummataaf baradhe ati lukkuuf baratte malee ummataaf himi. Hai Doktar Lukku. Kam? Ta'al ta'al. Adabbii sadii maqaa adabbii sadii himadhu haasaa caqicha Ta'al yaa korbeessa. Yaa korbeessa. Ta'al. Adabbii sadii qofa himadhu. Rakkoon qabu tap tap naa godhaate. Gizee qixxaanu warra achi taa'e akkanatti na gorofe kun qabxii guddaa miti bar. Dabilii keessa 3000 kennaa an 30,000 wayisee hirrifadhee. Tap tap naaf godhaa namni 310 hundi keessan copy link. Miila akkana gad deebista. Tokkoffaan na Adabbii sadii himadhu. Na baadhadhu tokkoffaa. Ah? Na baadhadhu. Na baadhadhu. Indee maal jechuudha? ወይኔ ይሄ ንቀት ነው። ወረበል ካባ እቺ Laali. Tokkoffaan baay'ee qarshii kabalteeti. Hulaa dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu. Hulaa qarshan baay'ee qarshan kabaltee hulaa dura dhuftee 11ffaan galaa hanga darajaa 3 duddara na baadhattee ol na baastee gad deebita. Indee Dhuftee jechuu tokkoffaa adabbiin. Na Sanamee baadhadhu. giiftuma guddaa moo adabbii akkasii adabuu fi giiftuma guddaa wayii dabilii keessa 3000 galtee waan akka dabilii keessa 3000 galtee waan akka qabxii guddaa wayii fi sadii wayii dabilii anamma baratu nama sheen naa godhaa Kanaan kan barate. Kanaan kan namni mee leenca fa'aa sirratti darban amma fakkeenyaaf qabxii xiqqaa kanaan akkamitti sirratti darban duuba nama hin qabdu ree. Na adabuuf hamilee dhumaafu. Humaa yaadina jalaa gubbaa shiita uffadheetiin na baadhata. Humaa yaadina safuu takka hin jiru. Waan takka safuu surreen nan baadhatu uffata dheeraan na baadhata waan ta'eef hin yaadina isin saniif. Live godhee isin garsiisa hin yaadina isin saniif. Lammaffaan dhaga'u jirta? Jijjiiri abaaboo afur naa kennaa. Oh. Sumee koo. Na baadhata. Gartee akkatti nama gubu. Gartee akkanitti na gubee anis kaleessa. Gartee miti? Gorora akka inni jalaan haqu argaa jirtuuni. Ilaalaa gorora. Ilaaha ishii nadhii wal harkisaa. Yaa ilaahi yaa ilaahi. Haraam maakii koo. Guyyaa inni akkanatti. Arraba na baay'isee na beelchu sani maaliif haraam hin jeen har'a haraam jettan kun na ajaa'iba barata. Garaa laaftan. Kanarraa amma qabu fixatee badee meerre si taphachiisuu ree dhufee qelqellee awwala na adabsi. An baqataa as kuwaatarii baqataa kaanii. Baqataa 200 300 kennee badu kanaa giiftara itti afaan. Taayimoo Abdusee taayimoo afaan kee kana. Amma maaf si moosisuu dadhabe 200 irraa ol si butuu ijoolleen koo taaptaap godha bannaa taachuu taaptaap godha. Haa daba. Maki kan tokkoffaa haasaan keetiif kolfi kee lafa naan marsiisuu jira. Otoo haasa'uu dhiiftee adabbii qofa naa himte hin haasa'in hin kolfin. Teessee doktoru minaamin. Yoomuma adabbii bartuu jedha. Dhiifama na gaafatta. Dhiifama gajjattee dhiifama laal. Adabbiin keessa adabbii fudhatama hin qabu. Waan afaaniin dubbatanu malee adabbii biraan qabdu. Waan biraan adabbii waan afaaniin jedhanu harka kennachuu hin danda'an. Okay. Doktoraan dhiifama waan afaaniin jedhanu adabbiin hin danda'an ijji masxata loddeemu. Sanuu giiftara hidhatee 1000 sii kennuun harka na kennachuu dhufee. Tokkoffaan okee mana nyaataa sana deebista mana nyaataa sana. Kajeeltee guyyuma laman kottu nyaatta. Birritti guyyaa lamatti kajeelte mana nyaataa. Irra fincaanuu qabda waan ta'eef bishaan saanaadhaan mataa gubbaa harkaa kaa'ee dhaabbadhu. Sadaffaan Akka edaanatti deebisuu jammatte. Dooktarummaa ifirraa gatta. Xiqqoo qofa naasuu qaban. Qophaati yoon si moo akka edaa. Harkaan hin qabin gaayyaa. Inni tokko namni bira inni tokko. Harka gabbuusi nama fira hin qabne gabbuusi harka. Maali? Wai ittiin bu'ee bannaan silkii ol qabadhe. Laal. Sorry. Maaliif itti buuta naa banamee ture ani? Wai. Harkaan saanaan qabiin. Harkaan saanaan qabiin. Irraa bamaa raboo. Yoo raafamte maal na galchaan? Baalaansii godhii sammuu kan kee. Beekaati maa al tokko ta'ennaan achii maalitti naqaan naqaan inni ofitti naquu barbaadeeti. Akka qaxaqaxam. Abaaboo afur guutaa. Sitti kaara. Gumaan Namni kana irra tokko na moosisaa badna. irra qabadhuti. Mee haa dhufanii. Egaa. Tapha tokko moo tapha ja'affaa nama waati kanaa torbaffaadha bara. Tapha torba keessaa namni tokko moo wayi. Wiinii si kana duwwaatti naa deebisa. Wayine. Amma sin gaafadha. Amma birriin kan koo deebi'ee gumaa si kaffaladhu. Birrii dheengaddaa aniifati diinaa as keessattuu wal arginaa wal hin dhiifnu ijaan kana booda. Wallahi natti hin bu'in. Natti hin bu'in. Natti hin bu'in sitti himee Wallahi aniifati hanga birrii kan koo dheengaddaa sana gumaa kafaltee yookiin na affeertuun aniifati ibiddaaf cidii ijaaf adaamii taane jira. Najma, thank you. Akkasii. Dhiifama na gaafadhu gartanii miti. Kai daakuu dibadhu. Hanga gaafa ati gumaa mallaqa dheengaddaa na ficcisiiftee deebisu. Kai daakuu dibadhu fuula kee kanatti. Najma. Eh? Aboo fuula na balleessuuf. Fuula kee kanatti. Abaaboo kennaa jechuun illee dhiiftee bar koora keessa baate. Quufa kun. Abaaboo kennaa Takkaan jechuun. dhiisee miti aan takka. Amma maa kennu guutuu didarree. Itti miskiin. Mirga isaaniiti gaa maaliif si aduu jirta amma si moosisanii duutee bar. ምን ትመስላለች? Tapha tokko tapha torba namoota tapha saddeetaffaa namoota jechuudha. Uummanni kiyya mana kiyya. Saddeet keessaa tokko namoota jennaan iyyuu saddeet keessaa yoon tokko moo'e kun gara fuun jedhamu bar. An ajjeesee itti intin jechuudha diina koo itti sirbuun fedha tokko moo'e. As Itti dabalaa fi namni achi biraa. Itti dabalii takka qofaan miti irra dabale ammas. Dabalaa nyaatu. Miskiina Rabbi. Abdusee. Giifti duree maakii orroo. An jetta. Tokko bakka. Takkiitti tana qofa naa adabamu. Lammaffaa naa kenna. Lammaffaan adabbiin kun bar simpleiidha hedduu takka. Alaa ragam. Taa'i. Siga. Nan aarsinii. Hafuurri na citaa ofii koo. Double ta'uu eessaan agarte? Double meerra. Kana achi daqiiqaa kana hunda keessa taa'e maal godhu? Maki baay'ee na caqacaqaatti. ትዳር ሆንሽብኝ አንቺ ልጅ። Mana gaafatte umatte. Wayyoo Abdussee. Idrisii fi mubee na fakkaatanii. Wanti barreessiif. Ani Idrisuu kana jalaa miliqaa oolu. Sila mana isaa ganda isaa beekaniin dhaqaa afaan sabaaxaan beeku naayaa midhaqiti. Yookiin sodaadhee jee bahuu qaba.